Hiriira bahuudhaanii miti kan inni sirraa'u. فضلا عن الخروج على حكام الفاسق. Mootii muslimaa ka faasiqa tahe irratti bahuu dhiisi, mootii kaafiraa irratti bahuudhaan wanni sirraa'u hin jiru, waan badu jira malee. وإنما الإصلاح وإنما الإصلاح ka waa toluun argamu. يبدأ بالتصفية والتربية. Ka waa tolchuun argamu بالتصفية وماذا؟ والتربية. ما هو التصفية؟ العلم الصحيح، ilmii sahiiha ta'e baratuu. والتفريق بين الصحيح والضعيف، ilmii sahiiha ta'ee fi kan da'iifa ta'e addaan baasanii baratu. Ilmii islaamaa kana akka gaariitti علم المصفى qulqullii kana baratuudhaan، والتربية waan baratan san immoo hojiitti hiikuudhaan, ummata hojiitti hiiksisuudhaan, hojii irratti akkaataa ilmiin jeessan irratti leenjisuudhaan asiin gara gartee gaa waan quraanaaf hadiifni je'uutti dhufama malee hiriiraan hin jalqabamu rakkoo jiru sirreessuun. انتهى سلسلة الهدى. ها؟ جلب المصالح waan gaarii fiduu jechuudha. انتهى dubbii Imaamul Albaanii ni fuune kunoo. سلسلة الهدى والنور، شريط سلسلة الهدى والنور irraa fuune. وقال الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى: Ibnu Baaz akki jedhan: والقاعدة الشرعية qaayidaan sharciyyaan المجمع عليها ka gartee isii irratti waliigaluun godhame لا يجوز hin baqqa'uudha. إزالة الشر بما هو أشر. لا يجوز إزالة الشر بما هو أشر منه، waan hamaa tokko waan isarra hamaatiin sirreessuun shari'aa keessatti dhorgama. Wanni ati ballee sirreessuu deemtu hama. Waan sanin sirreessaatti wanni sanirra hamaa akkasitti dhufu yoo ta'e, innummaa sun haa turu, itti dhiisin tuqini. Ayya. وقال الشيخ انظر مجموع الفتاوى ابن باز. Yoo laaluu barbaade kana majmuuca Sheekh majmuuca Ibn Baaz fataawaa majmuuca fataawaa Ibn Baaz safaa hangasii ilaaluu dandeessa. وقال الشيخ Kam safaa? Ha? 203 achi ilaaluu dandeessa. Waan ulamaa'in ahla sunnaa jedhan. نعم. وقال الشيخ محمد علي بن آدم الأثيوبي رحمه الله: Sheekh Muhammad Ali Aadam al-Ethiyoopiinu asirratti maal jedhan? Guurri asii achi waan ulamaa'in ahla sunnaa yeroo kana keessatti jiran haasawan as asii as asii guuri. Edaa karaan ulamaa'in ahla sunnaa jirtu kanaa jechuu adda baafadhu. Edaa warri gartee egaa waan biraa olola biraa oofu suni ifiif karaa ulamaa'ii keenya gurguddoo irra hin jirre edaa jarri. Edaa jarri ifiif mubtadicootaa jarri akka addasii bahuufan. Hayya, maal jedhan sheekni guddaa Sheekh Muhammad Ali Aadam? المظاهرات والثورات سبيل الشيطان. Akkana jedhan: سبيل الله hin je'inaa, karaa rabbiiti jettanitti walii yaaminaa. Mudaaharaa hiriiratti, hiriira gartee gaa nagaa jedhamee kan mootummaa irratti ba'amu kana, yeroo garaagaraa keessatti mootummaa irratti hiriira bahuu wanni jedhamu, mootummaa irratti hiriira bahuun karaa rabbii osoo hin taane karaa shayxaanaati. Mootummaan sun muslimas haa ta'u muslimas hin ta'in. Ayya. وحكم من مات فيها حكم من Namni hiriira san keessatti immoo du'e hukmiin isaa shahiideedha jettanii yaamina ammas. حكم من مات فيها عميا. حكم من مات في عمية، hukmii nama gartee cimiyyaa keessatti du'eeti. وميتته ميتة جاهلية. وميتته ميتة جاهلية. Duuti isaa miitaa jaahiliyyaati. Du'a jaahiliyyaa du'e namichi, du'a islaamaan duune, du'a nama muslimaatii miti. Dhaggeeffadha, namni hiriira keessatti du'e shahiide sin jehina, waan shahiidummaa foolee shahiidummaatuun argu. وقال رحمه الله: Ayya, وقال ni jeeshe Muhammad Ali Aadam: الذين يخرجون المظاهرات warrummaan hiriira mootummaa irratti bahan هم الشياطين. Aboo jarri waa namaa miti, shayxaana je. نسأل الله السلامة. Agarteet الذين يخرجون للمظاهرات هم ماذا؟ Mootummaa irratti hiriira baanee mootummaa kana morminaa, hiriira mormii baan, hiriira mormii kana baanee mootummaa fonqolchina warri jedhu kun هم ماذا؟ هؤلاء شياطين، jarri kun shayaaxiina jedhamu. Shayaaxiina jechuun nama jallateen jedhama bar. Shayxaana jechuun wanni jallaan hundinuu maal jedhama? Ulamaa'in ahla sunnaa hamma kana balaaleffatti laa hiriira dhaggeeffadhu, gurra si calawu akka waan inumaa'u eeyyamamuu wayii sitti fakkaatin. إذن هؤلاء الحزبيون إخوان المسلمين الذين يأمرون بالمظاهرات وقتا بعد وقت، yeroo irraa yerootti warri taa'ee taa'ee ummata keenya dhiiga ummata keenyaatti fayyadamuuf, humna dargaggoota keenyaatti fayyadamuuf, humna ummata wallaalaa kanaa ka aqiidaa isaa adda baafatee hin beekne kanatti fayyadamuuf warri kana dalagan kuni هؤلاء شياطين لا شك. قال هذا من هو أكبر مني وأعلم مني، kunoo warra narra gurguddaa jee. Qaalahu Muhammad Ali Aadam. Walaysu alaa manhaji ulamaa'i ahli sunna. Warri hiriiratti nama ajaju kun taa'ee taa'ee yeroo irraa yerootti ulama karaa gartee manhaja ahla sunnaa irra hin jirani akeekkadha. Yoo hanga fedhan baay'atanis, yoo hanga fedhan suuraa nama ahla sunnaatiin ibsawwaranii, suuraa bifa nama ahla sunnaa fakkaatanii yoo deemanis, nuti ahla sunnaadha yoo ifiin jejjanis, ummata keenya shawwaduufi malee isaan akka ifii isaaniiti ahlu thawraa akka ta'an, du'aatu thawra warra hiriira akka ta'an if beeku jarri. Akka kaayyoon isaanii kaayyoo sunnaan ta'an, kaayyoon isaanii kaayyoo kursii akka ta'e if beeku jarri. Laakiin ummanni keenya ni shawwadama. Ummata shawwadamu kana adda baasanii fi suuta suutatti suuta suutatti akka ummanni jara kanaa wajjin hin shawwadamne, akka inni jara kanaa gartee fardan ta'an, akka jarri ummata kanatti hin fayyadamne godhuun barbaachisa. Ummatatti fayyadamu. Ifii isaaniitti homaan ta'an ummata kan dhumu, ummata kan dhahamu, ummata kan dhiigni isaa dhangala'u humna dargaggoota keenyaatti fayyadamu jechaadha. Kanaafuu aqiidaa bayyansinee fi akka ummanni islaamummaa akka islaamummaatti beeku, jara sana immoo warra polotikaa, warra gartee polotikaa amantiitiin alaa akka jarri ta'an ummanni adda baafatee akka beekuu qabuuf qixa sirriitiin halkanii guyyaa nutis irratti hojjechuun keenya waajib. Naam. Rakkoon qabu kun. Kun mudaaharaan jedhamu, mormiin jedhamu re. Naam. Tokko. نسأل الله السلامة والعافية. من قتل في رمية أو رمية kan mariyaanni jeesun. Haya. نسأل الله السلامة والعافية. نسأل الله السلامة nuti nageenya Allah kadhanna, والعافية nageenya Rabbii keenya kadhanna. انتهى من موقع دروس الشيخ محمد. Bakka kana yoo argachuu barbaade mawqi'a Sheekh Muhammad Ali Aadam irra seentee mawqi'a qaban achirra seentee argachuu dandeessa. فائدة. هذه فائدة. الخوارج هم الذين Khawaarijaa jechuun kun maal inni? Mee xiqqoo bakka khawaarijaa kanatti awwala kitaaba irratti illee dubbannee turre, asittis xiqqoo itti deebi'uun barbaade. Haya. هم الذين يكفرون بالكبائر. Warreen kabaa'iraan nama kafarsiisanii qabi. التي لم تكن. Maaliif isaan gartee hizbiyyootaa kanatu salafiyyootaan khawaarijaa jechuu barbaaddi kijibdee. Eenyu khawaarijaan akka ta'e awwala kitaaba irratti illee dubbanne, asitti illee irra deebiin ni dubban. Salafiyyaadhaan khawaarijaa jechuun kijiba isaaniiti. Waan isaan gartee ummatatti fakkeessuudhaan yaalan. بل هم الخوارج. Warreen salafiyyootaan khawaarijaadha jechuun khawaarijaadha ifiifu. Mee kamitti? التي لم تكن مكفرة عند أهل السنة. Bid'aa gartee ahla sunnaa biratti kan nama kafarsi, bid'aa nama kafarsiiftu kan ta'iniin warreen nama kafarsiisutu khawaarijaa jedhama. ويخرجون على الأئمة والأمراء. Warreen mootii irratti gartee gaaduuba hiriira ba'an, fonqolcha kaasan, isaan sani khawaarijaan. وقد خرجوا من قبل على علي. Ali ibn Abi Xaalib irratti illee ba'anii duran gaafa san. ويستهلون قتل المسلمين. Muslimtoota ajjeesuu halaal godhatan. قال محمد بن الحسن. Muhammad ibn Hasan akki jee. اتفق العلماء Ulamaa'onni walii galan. قديما وحديثا. Ayya, warri duriif warri ammallee jee. أنهم قوم سوء. Jarri gartee orma hamoodha jee warri gartee mootii irratti ba'u kun. عصاة لله ولرسوله. Jarri Rabbiif rasuula Rabbiillee warra faallessee khallafee jee. وإن صلوا وصاموا واجتهدوا. Allahu akbar, yoo salaatanii soomananii zakaa kennanillee jarattiin sun qawmii hamtuudha jee. واجتهدوا في العبادة. Waa hanga fedhan yoo ibaadaa keessatti jajjabaataa oolanillee. وأظهروا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Yoo zaahira kanaan daa'ii ajaa'iba intabi, zaahira kana daa'ii ajaa'iba ka gaariitti nama ajajee hamtuurraa nama dhorku, zaahira kana nama akkasii yoo fakkaatanillee, wallaahi jarri qawmii hamoodha jee. Boo dhaggeeffadhu, warrummaan ka'aa gartee mootummaa irratti bahaa namaan jedhu kuni ummata hamoodha. وأحسنوا ألفاظهم. Ay, lafzi isaanii warreen bareeffatanii, arraba mi'aahanii, dubbii tolanii. في العلم وقراءة القرآن. Ilmi hogguu himanii fi hogguu quraana qara'anillee arraba tolanii, jecha bareedanii, akkatti uumaa kan namni isaan dhaggeeffatu, hogguu isaan dubbatu eegala namni jee akkatti qalbii takkaan isaan dhaggeeffatu. Hanga fedhan dubbii mi'aawaa, sagalee bareedaa, arraba tolaa yoo oolanillee, jarri gartee gaa waan akkanaa barbaadu kun هم قوم سوء, jarri orma hamoodha je. Bara salaftoota warri kana jiru haya. فليس ذلك بنافع لهم. Waa takka isaan hin fayyadu mi'eenyi isaan mimmi'eessan sun. وهم شراك الأنجاس الأنجاس. وهم jarri ummatoota hamoodha, الأنجاس ummata najasa. الأرجاس. Hayya, جمع رجس, jarri rijisiidha, najasa jechuun. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Laa ilaaha illallah. Indahum salaat wa indahum siyaam. Laal. Salaataa soomanaa dubbiin isaanii mi'aawa da'awaa isaa namni akkatti qalbii takkaan wogguu isaan afaan garaa garaatiin afaanuma fedhee haa ta'u. Taarifu ni beeytan akka namni itti dhaggeeffatu. Salaam. Ummata hizbochee Allah subhaanahu wa ta'ala yeroo jarri jedhan salaam. Inuma waan rahmanni wayi bu'uutti jiru sitti fakkaata. Qalbii takkaan dhaggeeffata hizbiin kun. Hanga fedhan mimmi'aahaa babbareedaa oolan warri gartee egaa mootummoota irratti nama kaasan kun isaan kun qawmii karaa nabii rabbii irraa maqe jarri kun dhaggeeffadhu. Hin dagamin ummanni keenya tasgabbii isaan tasgabbaa'anii dubbataniin laslaasummaa dubbii jaraa kanaan hin dagaminaa. Akkanaa bar dubbiin har'aa miti jarri kun duruma jira. Haya abbo. قال النبي صلى الله عليه وسلم الخوارج كلاب أهل Dubbii kanarraa wanni tubattu dubbii mimmi'eessuu, arraba toluu, saga qur'aana, ilmii ni himan moo hin himanii kennama dubbiin kun? Ni himanii. Aboo tanaan hin shawwadaminaa. Hum maal jeen arjaasun ha? Hum humush shuraatul hum arjaas jarri gartee rijisoota najasoota jarri odoma jarri kana godhin halqaa lahaadhaan an ajjee kan bara an jechuutti hin jiru kitaaba irraan sii fuudhe laa kitaabichan irraa fuudhe ganaan sii hima ashariica lil aajurriyyi irraan sii fuudhe kitaaba har'aa mitii bar waggaa 1000 dura barreeffame adunnu akkasiisa waa kitaaba hijiraa irraa toora amata 300ti kan inni barreeffame waan har'aa sitti fakkaatin kitaaba amata 1000 duraati har'allee jarri akkasiisu numa jira. Jira moo hin jiru? Ni jira. Haa. Biyya Arabaa keessa ni jiran, biyya keenya keessas ni jiran, hogga isaa waa himan, yassalaam, halqii ni dhaggeeffataami. Ajaa'ibatu. Ashaam, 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 Al-Yaman, Al-Yaman, kada, kada. Laa ilaaha illallah. Arraba mi'eeffatanii ummata ni halaakan moo ummata ni baraaran amma jarri akkasii sun. Wallaahi ni halaakan. Halaakame ummanni. Warra biyya keenyaa kunis akka akkas nun goone dhaga'uu hin qabnu. Zim jedha. Nuti nagaan misooma keenya raawwatu. Nuti nagahaan dalagannaa keenya itti ooffatu. Mootummaa nu bulche jalatti nagaan buluu. Rakkoo yoo argame qaamni dhimmi ilaallatu, qaama dhimmi ilaallatu karaa seeraatiin gaafatu. Malee karaa shororkaatii fi fonqolchaatii fi jeequmsaatiin ni miidhamna, ummanni keenya ni miidhama, kara lamaan miidhamna. Tokko zaahiruma duniyaa kanarratti illee ni miidhamna. Lam dhiiga ummata keenyaatu gad naqama. Lubbuun nama ba'a. Lama aqiidaa irraa bahuu ta'a. Waan islaamummaan nuun jiru faallessuu nu jalaa ta'a. Malee furmaata fiduu hin ta'u. Ayya. Kan ammoo sodaa mootummaatiif miti. Shari'aa keenya nu ajaje. Odoo shari'aan keenya faallaa kanaatti nu ajaje mootummaa sodaanne faallaa diinii keenya gad hin dhiibnu. Dubbiin kun mootummaaf illee gaarii yoo ta'e nuti aqiidaa keenyaaf dhuguma diinal islaamumatu waan nama hundaafuu khayriitti nama ajaja qaayidaa isaa. Waan nuufis khayriitti nu ajaja. Kanaaf kara kanaan deemne malee waa du'a sodaa wayiitiif miti, waa jireenya jaallatu wayiitiif miti, wallaahi aqiidaa keenya waan ta'eef. Rabbittiin isinii kakadha. Malee odoo aqiidaan keenya faallaa kanaa ta'e wanni hadiisa Qur'aanitti nu ajaju kanaan ala ta'e karuma Qur'aanaaf hadiisaa deemna nutis. Laakiin Qur'aanaaf hadiifni kunoo waan gaarii kanatti nu ajaja. Ayya. Kan kanaan ala deeme nafsiyyaa jala deeme falsafaa ifii tafalaasafe jala deeme karaa kanaan ummata islaamaatii toltuu yaanna yoo je'ee jiraatellee wanni karaan inni ummata islaamaatii ittiin toltuu yaaduu barbaade sun falsafaadha. Waan ofii folosofii isaati malee waan daliila jala deemee miti. Daliila jalatti deebi'uu qabaa jenna. Naam. قال النبي صلى الله عليه وسلم الخوارج كلاب أهل النار رواه أحمد. Hadiisa kana Ahmadtu odeessa khawaarijaan saree warra ibiddaati jee nabiin Rabbi. وصححه الألباني Akkana. في تخريج أحاديث السنة. Ayya. ومما يظهرونه من الأقوال. Waan jarri mul'ifatanii deemanirraa jee ilaal. Imaamul Ajurri jee jira bar. Wanni jarri yeroo hunda qabatanii deeman khawaarijaa wanni khawaarijaa ta'uu ittiin beeytuun jee. لا حكم إلا لله. لا حكم إلا لله. لا حكم إلا لله. إن الحكم إلا لله. كنان ديمني. قال علي رضي الله عنه. علي أكيد. هذه كلمة حق. لا حكم إلا لله أنتم كلمة حقاتي. أرادوا بها الباطل. Isaan immoo baaxilatti fedhanii wanni deemaniif akka Qur'aanni je'u osoo hin taane fedhinnaa isaanii kana dawoo godhatanii raawwatuufi. Qur'aana mutashaabiha itti ta'e irraa wanni jarri fudhatanii deeman. Hayya. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Kanaan deemti yeroo hunda khawaarijaan. Nageenya isin. Kanaan deeman immoo kanaan deeman. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. كانوا ما قبتee yaatii jee ajaa'iba rabbi. Alaamaa isaaniiti jee kun ajurriin. Qadiiman wa hadiisan jee durirraa kaasanii akka waan aayanni kun isaan qofarratti bu'ee akka waan hiikkaa isaa isaan qofti beekanii. Ajiib. Haya. فإذا رأوا الإمام يحكم بغير الحق Wagguu mootii tokko ka Qur'aana dhiisee waan biraatiin hakkamu arganii jee ni je'an. Kafaree jiraa je'an. Nuti hin jennu lalam. Mootiin tokko gartee ka Qur'aana dhiisee qaanuuna wadciyyiidhaan hakkame tafsiila qabaa jenna. Kalee dubbanne moo hin dubbanne? Hayya. فيخرجون عليه Ganaa gaa isa san irratti gartee fonqolcha kaasu. لأنهم يتأولون كما خرجوا حتى في هذا العصر في مصر وفي اليمن وفي العراق وفي ليبيا وفي كثير من بلدان المسلمين. بيوتا باقية بيوتا إسلاما رتي أكو ما رخ خازن جيتون. شام كيست سوريا كيست نبيتن ربشا كاسني موتم بشار الأسدي والاتباني بشار الأسد أكيدان سيوركو قبات اللي مهما هم قرتي لا إله إلا الله محمد رسول الله جي صلاة دابو تجرتي فهو حاكم من حكام المسلمين وإن كان فاجرا فاسقا اللي هاتو. هل يجوز الخروج عليه؟ موتي سن irratti fonqolcha kaasuun ni ta'a. Warri gartee fonqolcha irratti kaasa deemaa lola jedhanii nama kakaasanii achitti namni dhaqee dhume buleessu. Namni dhume biyyi diigame mootii biyya sanii fe'achiisuu hin taane ifii biyya duniyaa irraa fe'atuu ta'e. Warri immoo waan kana kakaasee gaaza raphee dubbiidhaan gartee gaazatti firfissee ibidda kana belbelche ummata daguuge har'a Finfinnee yoo dhayte hatta hanga kunoo biyya kana keessa deemanii kadhatanitti Suuriyoonni, Yamanoonni warri waan kana dalage mislu Muhammad al-Ariifi wa Aayid al-Qaranii ifiif nagayaan jiraatan jira. Warri immoo gartee akka ummanni lola kaasu ajaje isaan immoo isaanii miti. Amaa sami'tum Ashaam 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 yeroo inni jiru nageenya takkaa isin. Al-Yaman Al-Yaman maa sami'tum? إذن حتى الجهاد في سوريا مالجي واجب ديمي مالجي إيه؟ أه؟ مالجي إيه نكتبه لا جهادني إسرائيل يهودا لولورا مالتك على جمع يروح كانتي جهاد سوريا كتلولويا جي أوجي أنا أناشدكم في هذه الليلة من هذا المنبر أكنا كجي وتكون انجروسي dhaggeeffachuu dandeessan kunoo qabdaas keessa baasi mee wagguu darsi mee baasi طيب haya wagguu waraabbii cufte baasta intabi akkana je'anii akhrajuu annaas ala alhukkaam fahalaka annaas namni haa'ulaa humul khawaarij intabi dubbiin isaanii mi'aawu moo mi'aawu shabaabni ittiin dagame dubbi dhiiraa dhalaa barni du'a namni Aayid al-Qarani هذا الأعد القرني جاء إلى أديس يوم من الأيام قام تكو في فيني دفي تري أين بيرا أكبولي ما لك مكرا تري نقابة ورني بيرا بولي سن ورينا الرجرتي رؤساء إخوانات بيا كين جاكنا كيست جرى بيرا بولي عائد القرني نفسه جاء إلى إثيوبيا وصلى في وخطب في أنور مسجد وألقى محاضرة في أولية وألقى وفي غيره من المراكز. نامتي كن هو رجل الفتنة واللي قدمه نما قرتي بيا خخات رب النباس ملي إثيوبيا بيا لا كاتاتي كاتي أما مو الحمد لله انتو كان بودا اتدم إنجر أبا ميجر أديب سجرا بر بيا لا كاتي كي غافة جرسون هيد آتراني نمني بكجور رمشا خاسر أميك بر أميك وقبدن منقبدن biyyaan guyyaa jum'aarraa namni hiriirumatti ba.